السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله seenaa share waliif godha. Daqiiqaa 2 booda ni eegalla إن شاء الله. Share waliif godha, seenaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله share waliif godhaatii ni eegalla yoo Rabbi jee. Share waliif godha إن شاء الله. Yeroodhaaf yeroo dheertuuf live hin dhufne, har'a dhufuu kiyya hojii jirtan jeetii yaada. Akkami, sagaleen bareedduudha? Earphone itti kaayadha moo sagaleen sirri dhagayamti? Naaf barreessaame. Baga jiraattan, baga jiraattan. Sagaleen ni dhagayamti? Oobsaa, وعليكم السلام. Sagaleen sirri dhagayamti? Yookaan earphone itti kaayadha jeeti. Sirri dhagayama jaabbalessa keenya. Ayyee, إن شاء الله ni eegallaa. Baga nagayaan dhuftan isin hundinuu. Obboleeyyan keessaniif share godhaa. Insha okay, hin dhagayama. Ayyee, ayyee, taate ni eegalla إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، لا سيما عبده المصطفى وآله المستكملين الشرف. وبعد، Obboleen Islaamaa, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akkuma waliin beeynu, guyyaan har'aan tanaa baatii Muharramirraa guyyaa 10ffaati. Guyyaan 10ffaa kun guyyaa injifannoo yookaan guyyaa nasriiti. Ergamaan Rabbi صلى الله عليه وسلم yeroo Makkarraa godaananii Madiinaa dhufan, ummata Yahudaadhaa warra guyyaa 10ffaa kana soomanuu argan. Yeroo kana gaafatan, maaliif soomantan jennaan, bar guyyaan kun guyyaa Rabbiin Nabi Muusaa nagaya baasee Fir'aawna itti halaakee. Ergamaa Rabbii Muusaanis Rabbii isaa galatoonfachuuf jecha guyyaa kana soomanee, nutis kanaaf soomanaa jirraa jedhaniin. Yeroo kana ergamaan Rabbi صلى الله عليه وسلم maal jee? Muusatti anaatu irra isinitti aanaa. Muusaan anaaf aana malee isinii miti. Kanaaf anilleen soomanuu qaba jee fi soomanee, uummanni isaatilleen akka soomanan ajajee jechuudha. Kanaaf guyyaa har'aan tanaa warri soomantan khayrii guddoo dalagattanii jirtanii, Rabbiin isinirraa haa qeebalu, nu hunda Rabbi waliin nurraa haa qeebalu. إن شاء الله har'aan tana isinirran turuu, daqiiqaa 30 kanaa kanataniin barbaada. Silaa daqiiqaa 7 fi 8 irraa galillee numan barbaada, garuu daqiiqaa 30 naa kannitan. Maaliif? Mata duree guyyaa har'aatii waa wal qabatuuf jecha borullee itti deebi'uun barbaadu, har'uma fixee galuu barbaada. إن شاء الله yoo Rabbi jee guyyaa har'aa waa sadii waliin laalla. Tokkoffaa, gabaabsinee seenaa Muusaa fi Fir'aawnaa waliin laalla. Lammaffaa, Fir'aawnii siistama kan fayyadamee uummata isaa akka gowwoomsuu ture waliin laalla. Sadaffaa, seenaa Muusaa fi Fir'aawnaa irraa waan barannu waliin laallaa jechuudha. إن شاء الله akka qaamaa fi qalbiin na wajji jiraattan isinirraa barbaade. Isin hundinuu daqiiqaa hanga kana naa kannaati qaamaa fi qalbiidhaan na wajjin tura. Gabaabsinee seenaa Nabi Muusaa fi Fir'aawna jidduutti waan argame yoggaa laallu, dura irratti wanni beekuu qabnu, seenaan Muusaa fi Fir'aawnaa Qur'aana Rabbii keessatti yeroo hedduu deebifamte. Yeroo hedduu Suuratul A'raaf, Suuraa Shu'araa, Suuratul Qasas, Suuraa Wannaazicaati, suuraa hedduu keessatti dubbatame jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waa malee miti ka seenaa tana irra deddeebi'ee dubbatuuf waan irraa barannuutu jira. Fir'aawni abbaa irree bakka bu'a. Biyya barbaade haa bulchuu, zamana barbaade keessa haa jiraatu, mallattoo abbaa irreeti jechuudha Fir'aawni kun. Muusaanis mallattoo qabsaawaa mirga namaati. Qabsaawaa haqaa, nama haqa qabatee deemu. Fir'aawni nama baaxila qabatee deemu. Kanaaf Muusaa fi Fir'aawna qofarra waan dhaabbatuu miti jechuudha. Waan yeroo hunda mootii dhufaa fi dabraa cufarrattuu laallee ergaa irraa fudhachuu dandeenyu jechuudha. Kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yeroo hedduu irra deebi'a. Gabaadutti seenaa Muusaa fi Fir'aawnaa hoggaa laallu, Fir'aawni manaama arge yookaan abjuu, abjuudhaan mootummaan isaa mootummaan Masrii ta'e inni bulchutuun akka harkaa kuttu arge. Yeroo kana warra manaama fassaru hoggaa gaafatu, nama tokkootu uummata Banii Israa'el kanarraa dhalatee mootummaan ta'e harka isaa irratti dhabamuuf teessi, dakkan dakkaa ta'uuf teessi jedhaniin. Duuba furmaanni maali? Furmaanni ilmaan Banii Israa'el kan amma booda dhalatan hunda ajjeesuudha jechuudha furmaanni. Hedduu murtii ajaa'ibaa murteessa. Nama tokko kan mootummaa isaa qabachuuf taa'u ajjeesuuf jecha ilmaan Banii Israa'el guutuu ajjeesuu filate jechuudha. Kanaa fi kana jidduu ergamaa Rabbii Muusaan alayhi salaatu wassalaam dhalate. Yeroo dhalatu haati isaa hedduu rifattee akkamiin godhaa yaaddoytee Rabbii waxii itti godhe, beeksisa itti godhe. Maali beeksisni kun? Saaxina yookaan sanduuqa wayii keessa kaayitii bahara keessa darbii, san booda nuti guyyaa tokko si bira deebisuuf jiraanna jee Rabbiin waxii itti godhe. Yeroo kana tolchitee sanduuqa keessatti, saaxina keessatti, bahara keessatti darbite jechuudha. San booda baharri kun fuudhee naannawa fooqii Fir'aawnaa yookaan masaraa Fir'aawnaatiin gahe. Gabbaasanii hoggaa laalan daa'imate. Isaan duraan meeshaa wayii tocha keessa jira isaanii daa'imate. Yeroo kana Fir'aawni hoggaa ajjeesuu barbaadu maal jettee jaartiin Fir'aawnaa Aasiyaan? Laa taqtuluuhu casaa an yanfacanaa aw nattakhidahu walada. Fir'aawna hin ajjeesinii, ilmoo nuuf ta'uun malaa, ilmoo godhanna, nu fayyaduun malaa fuuldura jettee dhoorgite jechuudha akkan ajjeefamne. San booda Muusaan nama isa hoosisutti haajamaa guyyaa yeroo hanga takka nyaata hin nyaanne, hoggaa nama hoosisu hunda hoosiftuu cufa fidanii hoggaa itti laalan dide cufaa'uu jechuudha. Nabi Muusaan qeebaluu dide. Yeroo kana obboleettiin Nabi Muusaa ollaa san turte, dubartii takkaa jira, dubartii daa'imni tokkolleen harma isii hin dinne, isii isiniif yaamuu jetteen. Hay, wannummaan barbaannuu maali, eenyu yaami malee jedhaniin. Yeroo kana haadha Nabi Muusaa yaamtee deebite jechuudha. Haati Nabi Muusaa hoggaa Muusaa isii qabattu, Muusaan subhaanallah akka waan duraan beekuutti itti dide jechuudha harmasiitti. San booda hodhuu eegalee ajaa'iban, maali eessas si beeka daa'imni kun jennaan, lakki an qulqullina qaama kiyyaatiin eeggadha, kanaaf daa'imni cuftinuu nan didu, hundinuu yoonifin harma kiyya kanneef hundinuu ni qeebalaa jetteen. Yeroo kana maal jedhaniin, hayyee mindaa baatii sii baafnaatii asuma taa'i beeta mangistii kana jechuudha, masaraa mootummaa kana keessa taa'i asumatti nu hoosisii jedhaniin. Jennaan maal jetteen, lakki an nama warraa fi nama maatii qabu, nama haadha manaa abbaa manaa qabu, afwan, nama abbaa manaa qabu, nama ilmaan qabu, kanaaf yoo isinii tahe fuudheetiin mana kiyyatti isiniif hoosisa, yoo isin hin taane dhiisuu dandeessan jettee garagalte. Lakkii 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 haddee teenya dhaabbadhu dhaabbadhu jedhanii, atummaan mana kee geessi achitti hoosisi, amma amma dhufnee nutillee laallaa, atillee yeroo garii nu bira fiddaa jedhanii. Yeroo kana haati Nabi Muusaa ilma isii Muusaa maallaqa mindaa fudhattee hoosisuu eegalte jechuudha. Ajaa'ibaami, ilma isiitirratti mindaa fudhattee hoosisuu eegalte jechuudha. Hoggaa nama razzaqu dubbiin akkana. Yeroo kana Nabi Muusaa mana Fir'aawnaa keessatti akkuma ilma Fir'aawnaatti kabajamee beeta mangistii yookaan masaraa mootummaa keessatti guddate. Guyyaa tokko akka tasaa Nabi Muusaan osoo magaalaa keessa deemu jiruu nama lama kan wal lolu arge. Tokko warra Banii Israa'el gosa Muusaa kanarraayi. Tokko garuu Qibxiidha jechuudha, gosa Fir'aawnaa tanarraayi. Gurbaan gosa Fir'aawnaa kun gurbaa gosa Banii Israa'el gosa Muusaa kana humnaan waa ba'achiisaa jira. Humnaan waa ba'achiisaa jira. Yeroo kana Muusaan irraa dhorgi malee jeen. Muusaan maali maaliif akkana nama azabda, dhiisi malee jee hoggaa itti achi deemu, hayi isaa miti atuu si ba'achiisa jee yoo barbaachisaa ta'e. Jennaan Nabi Muusaan aaree namticha kana boksiin dhahee faqadaa alayhi. Quraanni maal jaa sirriitti ilaalaa qabxii ta'e. Faqadaa alayhi, Nabi Muusaan hoggasuma irraa gabaabsee jaa. Achumatti qoomee jechuudha Nabi Muusaan. Nabi Muusaan nama hedduu humna qabu ture. Boodarra itti dhufuuf teenya waa'ee humna isaa. Yeroo kana namtichi kun ajjeefame, Nabi Muusaanis kutee nama du'e arganii jiran, garuu eenyu akka ajjeese hin beekan. Ol taanee guyyaa itti aanu Nabi Muusaan ammas magaalaa keessa osuma deemuu namtichuma kana Namticha gaddaafaa kana namni biroo ammas waa isa baachisaa jira. Akka waan waa baachuuf uumamee fakkaata namtichi kun hoggaa kun biraa du'e kanaaf baachiisa. Yeroo kana Nabi Muusaan irraa dhoorgi malee jeen arrallee kun hona jirani. Jennaan Nabi Muusaan maal je'een abooti nama ajaa'ibaati je'een innaka lagawiyyun mubiin. Ati nama jallataa ifa bahaadha jeen aboo maali ati nama sammuu qabuu miti kaleessuma yaabbatan arrasmoo jee Nabi Muusaan hoggaa itti achi deemu namtichi baaragee jira kaleessa Nabi Muusaan isa biratti nama ajjeese namarraa gabaabse Nabi Muusaan kanaaf maal jee yaa Muusaa aturiidu an taqtulanii kamaa qatalta nafsan bil'ams akkuma kaleessa gurbaa irraa gabaabseeti ajjeeste na ajjeesuu barbaadda in turiidu illaa an takuuna jabbaaran fil ard atimmaa Muusaa dhugaa rabbi hoggaan akkana silaalu kana abbaa irree ta'uu barbaaddaa jeen dachii tanarratti akka waan isa ajjeesu deemu itti fakkaate. Gurbaan gosa Fir'aawnaa sun ahaa kakalee nama ajjeese edaa Muusaadha jee gurbaa asit dhiisee gabaasa galchuudhaaf gara masaraa mootummaa Fir'aawna bira kute jechuudha. Yeroo kana Fir'aawni dhagahee Nabi Muusaan biyyarraa bahuu filate jechuudha. Nabi Muusaan biyyarraa bahee biyya maqaan isii Madiyan jedhamtu dhufe. Biyya Madiyan jedhamtu tana dhufee gaaddisa jala yeroo qubatu warra re'ee isaaniitii fi loon isaanii beeyladaa isaanii bishaan obaafatu arge. Dubartoota lama garuu yeroo namni bishaan obaafatu kana dubartoonni lamaan kun re'ee isaanii xarafatti achi siifatan jechuudha. Yeroo kana Nabi Muusaan bira dhufee maali maaliif akkana gootan uummata wajji maan obaafanne jennaan lakkii nuti dhiiraa wajji waliin laaqamnee obaafachuu hin barbaannu. Jarri haa obaafatu hoggaa jarri fixate nuti kophatti naamusa keenyaan obaafannee galla malee dhiiraa wajji walitti makamuu hin barbaannu. Wannummaan akka gabbaanuu nu dirqee waan obboleessa dhiiraa guddaa hin qabnee fi abbaan keenya illee nama guddaadha. Tanaan nu dirqe malee silaa nuti warra ala bahuullee miti jedhaniin. Yeroo kana Nabi Muusaan deemee bishaan obaasee fi san boodaan achuma dhiisee gama gaaddisa isaa achi garagalee taa'e jechuudha. Nabi Muusaan silaa amma dardara ammaan tanaa ta'e akkam? Mee bilbila kan kee asirra naa katabe mee guutakka ati yeroo rakkootiif illee ta'u. Subhaanallah rabbi nu asattar. Kanaaf Nabi Muusaan hoggaa waan kana godhuuf garagaleetuma sawaaba isaa rabbi irraa eeggata kute jechuudha. Yeroo kana dubartoonni lamaan mana galanii abbaan ajaa'ibe maali har'aan tana akkami akkana yeroo hin galtan jennaan bar nama gaarii tokko rabbi nu hiree akkana nu obaasee akkana akkana jaanii himaniif haa deemaa naa yaamaa jee namticha san. Yeroo kana qur'aanni hoggaa ibsu seenaa tana maal jaa fajaa'athu ihdaahumaa tamshii cala istihyaa qaanfiidhaan jechuun uffanni kun itti dhiphatee qaanfiirraa kan ka'e qaanfiidhaan deemtee Nabi Muusaa bira dhufte maal jetteen yaa Muusaa abbaan kiyya galata sii galchuu barbaadaa waan ati reefun tana nuu goote saniif jettee Nabi Muusaa yaamtee Nabi Muusaan mana dhufe yeroo kana abbaan maal jeen yaa Muusaa yoonii fi hayyama kan kee ta'e amata 8 na bira jiraattee re'ee naa tiisitee na tajaajiltee dubartoota lamaan kanarraa tokko siif hin kannaa jeen. Yeroo kana Nabi Muusaan hayaa jee qeebalee amata 10 isaa wajjin jiraatee san boodaan intala nama kanaa fuudhee jechuudha. San booda Nabi Muusaan egaa amata 10 Madiyanii dabarsee booda biyya Masriitti deebi'ee Masrii hoggaa dhaquu harmarra isaa jiru Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waxii itti godhee akka inni nabiyyi ta'uu isa beeksisee yaa Rabbi kiyya mallattoon maali mallattoo naaf kenni jee yeroo gaafatu Rabbiin maal je'een mallattoon ta'e ulee ati harkaa qabdu tanaa jeen. Ulee tana hoggaa darbite jawwee taati. Hoggaa deebiftee fuute hoo ulee deebiti. Akkasuma harka kan kee kana ifaa sii goona sii ibsinaa jeen harka kan kee kana. Hoggaa as jala keessee harka kana baaftu ifaa ta'ee baha harki kun. Hoggaa as jala deebiftoo ni dhaama ammallee. Kanaaf mabraan namaa xifiyaan asuma jechuudha. Asumatti ibsita asumaan dhaamsite jechuudha deebitee. Kana mallattoon kee jee isaa fi obboleessa isaa Haaruun Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nabiyyi godhee ergee jechuudha. Yeroo kana Fir'aawna bira dhufanii itti ergaa Rabbiin itti erge tana Fir'aawnatti hoggaa himan Fir'aawni qeebaluu dide. Bal Fir'aawni itti qoosee maal jeen wamaa rabbul caalamiin Rabbiin caalamaa isin jettan kun eenyu jeen eenyu rabbummaan isin jettan ana baantanii jee Fir'aawni rabbittiif beekaa beeke rabbiif hin je'ee uummata amansiisee jira. Rabbiin isin jettan kun anaa jennaan lakkii sii miti jaaniin rabbii si uume kadachii fi samii uume ka duniyaa fi akhiraa uume rabbii kana malee atii miti jaaniin. Yeroo kana maal mallattoon ati qabdu hoo maali jennaan Nabi Muusaan ulee isaa darbee uleen jawwee taate harka isaa as jala naqee hoggaa baasu harki isaa ifuu eegale akkas taanaan wanni amma ati itti jirtu kun sihriidha jeen. Sihrii eegatee nutillee warra sihrii godhu hedduu qabna siifinnee dhufnaa jeen. Yeroo kana ummata warra miidiyaatu jira yeroo san. Warra haashiruun jedhamu warra miidiyaa warra kana biyya keessa erge jechuudha. Warra sihrii danda'u tokko biyya Masrii keessatti hambisinaa jedhee walitti qabanii hunda fidan. Baay'ilama godhatan Muusaa wajjin. Baay'ilamni keenya Guyyaa ayyaanaatii jedhan. Yawmu ziina, guyyaa irreechaati haa jennu, fakkeenyaaf akkasii haa fudhannu. Guyyaan keenya, guyyaan nuti wal agarru guyyaa irreechaa nuuf haa ta'uu jedhan. Atilleen sihrii tee fidadhuu koo, nutilleen sihrii teenya fidannee dhufnaa waliin jedhan. Yeroo kana Nabi Muusaan guyyaa san baay'ilama eeggatee dhufe jechuudha. Waan ajaa'ibaa, akka Nabi Muusaan ergamaa Rabbii ta'e Nabi Muusaan haga ammaatti Fir'aawna qofaaf hime. Laakiin Fir'aawni nama isaaf wali qabu jira jechuudha, akka namni kun hundi ergamaa ta'uusaa isa dhaga'uuf. Inni wanni inni barbaade Nabi Muusaa kana xiqqeessuu barbaade. Akka inni kijibaa ta'e uummata agarsiisuu barbaade. Garuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aala akka inni ergamaa Rabbii ta'e uummata bal'aa kana agarsiisuu barbaadaa jechuudha. Wali qabame uummanni warri sihrii godhu sun haadaa fi waa walii hidhanii waan itti tuffanii itti qaqqaraan tana darban. Yeroo kana Nabi Muusaan rifate. Dhiiroo, wanni tun way jawwee dhugaa taatii ta'e rifate. Garuu Rabbiin maal je'een? "Laa takhaf, innaka anta al-a'laa." Hin sodaatin jee, yaa Muusaa, atiitu mo'achuuf jiraata. Yeroo kana Muusaanis ulee isaa hoggaa darbu, uleen isaa waan jarrii sihrii itti qara'ee fide tana hunda nyaattee fixxe jechuudha. Yeroo kana warri sihriidhaa maal jee? "Aamannaa birabbi Haaruuna wa Muusaa." Rabbii Muusaa fi Haaruunatti amannee jirraa jedhan. Maaliif? Wanni Muusaan deemuun tun mucjizaa akka taate isaaniif galtee jirti. Waltaane, wanni Muusaan deemuun tun mucjizaa jechuun isaanii galte. Maaliif? Sihrii silaa taate isaanillee sihrii nama beekan ture bar. Garuu wanni tun sihrii akkan ta'in ifa isaaniif tahee hundinuu amanan. Yeroo kana Fir'aawni uummata kana sodaachisee, yoo amantiirraa garagaluu baattan, harka keessan ka mirgaa fi miila keessan ka bitaa, miila keessan ka mirgaa fi harka keessan ka bitaa isin ciccireetiin isin fannisee isin ajjeesuuf jiraadhaa jee. Yeroo kana uummanni maal jee? "Faqdi maa anta qaadin, innamaa taqdii haadhihi alhayaata addunyaa." Waan barbaadde murteessi, siratti wanni ati murteessu duniyaa biran dabartu, nuti Rabbii keenya abdannaa, waan barbaadde murteessi jedhaniini Fir'aawni cufa isaanii achitti jara san ajjeesee fixee jechuu, warra sihrii godhuu ture, warra ammaan tana amane kana jechuudha. Yeroo kana Fir'aawni gaa daangaa dabree amantii qeebaluu didee ummata rakkisee sadarkaa dhumaarra gahe. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ummata Bani Israa'il akka isaan biyya isaanii, biyya ammaan tana jiran Masri tanarraa godaanan isaan ajajee, halkan osoo Fir'aawnaa fi namni tokko illee quba hin qabne cufti isaanii godaananii bahan jechuu biyya Masrii keessa. Waggaa kana bahara afaan gahanii bari'e ammallee yeroon tun. Yeroo kana Fir'aawni waraana isaatii wajjiin wal guurratanii dhufan. Uummanni Muusaa hedduu rifatan. "Yaa Muusaa, innaa lamudrakuun, dhaqqabamnee jirraa, bakka halaakamne, arra teenya asuma dhaabbatti" jedhaniin. Yeroo kana Muusaan maal jee? "Kallaa, lakkee, akkanan je'inaa" jeen. "Inna maciya rabbii sayahdii, Rabbiin na wajji jira, isaan na qaceelchuu jiraata, akkanan je'inaa" jeen jechuudha. Yeroo kana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ulee Nabi Muusaa tun ulee mucjizaati ni beeytanii, reefu jawwee jijjiiramte. Kanaaf Rabbi uluma tanaan bahara kana dhawi je'ee. Nabi Muusaan hoggaa bahara dhawu, ummanni Bani Israa'el baharri kun dachii tahee ummanni Bani Israa'el keessa bahe. Yeroo kana Fir'aawni waraana isaatii wajjin dhufee hoggaa bahara keessa seenu, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa baharaan akkuma duri deebi'i jeen. Ajaja gabaabaa, ajaja tokko qofa, akkuma duri deebi'i. Yeroo kana baharri akka duri deebi'ee Fir'aawni halaaka Muusaa hoggaa if arku maal jee? "آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل." ربي أمني بني إسرائيل آمن سملي ربي برو أكن جر رقام بها آمنيت جرا. "وأنا من المسلمين." أرى رأي أن مسلم الراهي جي فرعوني. yeroo kana maal jee Rabbiin? "آلآن وقد عصيت قبل." أها، أرى أمنتا يا بدا خرمكو أرنا أمنتا جي ربي سبحانه وتعالى. أما yeroon dabartee jirti, eega lubbuun hokkee geessee imaanni tokkollee namarraa hin qeebalamu. Arra booda qaama kan kee baafnee ummata dikteetara warra jajallaa amma booda dhufu hundaaf akka fakkeenya taatu si goonaa je'een jechuudha. Guyyaa wanni kun keessatti argamee guyyaa akka arraa Muharram guyyaa 10ffaa, guyyaa Caashuuraa kanaa jechuudha. Qabxiin teenya tokkoffaa ta wajjin laaluu deemnu tana fakkaatti. Gama qabxii lammaffaa hoggaa dabarru, qabxiin lammaffaa Fir'aawni kun siistama kam amma gaa sirri naa hordofa. Maaliif seenaa tana hunda wanni himeef, maal irraa baranna waan jedhu laaluu deemna malee seenaa duraanillee numa beeytan. Kanaaf amma booda sirri na wajjin jiraadha. Fir'aawni akkamitti ummata isaa kana sobuu danda'e? Akkamitti ummata bal'aa kana daguu danda'e jennee haa laallu. Durarratti Fir'aawni yeroo Nabi Muusaan dacwaa isaatiin dhufu maal jee? Yogguu takka suuraa Gaafur keessatti "ذروني أقتل موسى وليدع ربه." Mee na dhiisaa jee, nan qabinaati. Maal goota yaa obbo Fir'aawna, gaash Fir'aawna, maali maal godhu deemtan jennaan, "أقتل موسى," Muusaa kanan ajjeesaa, na dhiisaa jee. وليدعو ربا يو برباد ربي سها يامتو يو خيسا درمتو تي ربين ربي سها يامتو نأجيسانا ديساجي لا لا سرتي فرعوني بوليسا قبا وهم ورانا قبا بساسا قبا ورا انتليجنسي خانيتو سلاي ورا جانين خان خنا قبا هم نتنا هم دقب مالف نديساني نجيسا جي امتا فيما لقيتو ما جيسو نندو نبي موسى خنا هند مالف غود بيتني ummata kana qopheessuu barbaada sammuu isaanii akka hoggaa nabi Muusaan ajjeefame ummanni kun uumaa takka ittiin dhaga'amne tarkaanfiin seeraa Muusaa irratti ni fudhatamti ja'a maaliif hawaasa bal'aa kana hoggaa tarkaanfiin irra fuudhame ahaa idaareefuu je'ee ture ja'anii akka hawaasni kun laaffisee ilaaluu barbaada jechuudha kun mallattoo dikteetaraati abbaan irree akkana dalaga abaluu abaluu tarkaanfii irra fudhanna abaluu abaluu seeraa gad jira abaluu abaluu wanni tarkaanfii irra fudhachuu irraa nu daangeessu hin jiru ja'a maaliif kana hunda ja'a hoggaa booda tarkaanfii irra fudhate akka hawaasni bal'aan kun hin dirmanne akka hawaasni bal'aan kun ammaas humaa ittiin fakkaanne akka galee rafu kana barbaade jechuudha. Fir'aawni abbootii irree hundaaf moodeela akka ta'e reefu isin beektan tureemi kanuma jechuudha abbootiin irree biyya hundatti wanni isaan dalagan kanuma waanuma Fir'aawni dalaguu kana jechuudha. Khabiroo Fir'aawni maal jee Nabi Muusaadhaan لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين يوني في أنا ملي جبر ما برو قلت hidhattiin si darbaa qilinxoon si geessaa jeen jechuudha. Waltaanee laaligaa amma Fir'aawni yoo nama yaada qabu ta'e nama falaasama qabu ta'e haa jennu afaan siyaasaa ammaatti nama yaada qabu yaada moohataa nama qabu silaa ta'e Fir'aawni kun yaadaan wajjin ta'anii wal amansiisuu qaban ture. Garuu maal jaa hidhaan si buusa sin hidhaa akkanuma jechuudha dikteetarri. Hoggaa nama tokko ifirraa sodaate hoggaa namni kun mootummaa xiyyaaf ni sodaachisaa argee hidha darbuudha jechuudha. Maaliif yaadaan mo'achuu hin danda'u haa yoo taa'e sagalee uummataa jalaa fudhachuu mala namni kun yoo taa'e uummanni itti amanuu mala kanaaf maal godhuu qaba nama kana dhabamsiisuu qaba jechuudha hawaasaa fi isa addaan muruu qaba akka inni hawaasaan waliin agarre godhuu qaba jechuudha. Fir'aawni wanni inni dalage kana dikteetaroonni isa booda dhufus ka dhufees ka ganaa dhufu taa'us hundinuu wanni isaan dalagaa jiran kana jechuudha. Kabiroo ammaas Nabi Muusaa Fir'aawni yoo laaltanii jiraattan maal jee إني أخاف أن يبدل دينكم برا وني موسى خنا طلاتهم فدوف وني نمتشي خون هنتهو جي سن راديدوف أكا إني دين كيسان هنججيرين صدادا دين كيسان بريدا خنا إسن راججير جيتين صدادا جيج خامي دين بريدا نني جو خون ومني بر إسا قبراجر أبر الربي فين جيج رامي هواسني بلان إسا قبراجر خناف وني يتشاجروا مالي أكا إسن أنا ننقبر موسى خون أنا الرئيس ميساجرا خراخي كانت تندفني جما برو اسم ميسا جرا موسى خن والتاني خناف إفيف جبرمو برباديج أكن مديكتاتور هندي حتى يو جبرمو بربادني اللي أكا بكسن الراسوس صوم بربادو والتاني أكا بكسن الراسوس صوم بربادو خناف لما يصدروا العباس تقول لي التهندي سويت فرعون اللي ونني دلقي خانو ميجو أكا يسن نجبر رئيس نقول ودي ما يجون التول فاتين مالجي أكا دين كيسن خنا يسن الرانجي جيرين سوداد خبرو فرعوني mootummaa isaati irratti Muusaa hedduu sodaatee ture. Muusaan kun akka mootummaa isaatiif sodaachisaa ta'e guyyuma duraarraa hubatee ture Fir'aawni. Guyyaa inni dura annabiyyiidha jee dhuferraa hubatee ture. Garuu uummatatti hin himu. Mootummaa irraa fuudhuu deemaa namni kun jee yoo uummatatti hime hawaasni bal'aan edaa yaadni isaa yaada dogongoraa ta'eetii miti mootummaa uummateetiif sodaatte edaa jee hawaasni irraa garagala. Kanaaf maal jee nama kana maqaa isaa balleessutti achi deeme jechuudha. Maal jee Haaruun fi Muusaa baanee inna haadhaani lasaaxiraani jarri lamaan kun warra falfalaatii warra sixrii dalaguu warra falfala dalaguu yuriidaani an yukhrijaakum min ardikum dachii teessan tanarraa isin baasuu barbaadanii biyya teessan biyya badhaatuu biyya badhaadhina qabdu tana biyya Masrii tana tanarraa isin baasuu barbaadanii wayadhabaa bixariiqatikum almuslaa karaa keessan karaa bareedaa kanarraa isin meeysuu barbaadanii jeen jechuudha. Falaasama bareedaa ammaan isin kaaye kana karaa bareedaa ammaan isin qabsiise kana kanarraa isin meeysuu barbaadanii. Agartee siistama inni fayyadamaa jiru mootummaa xiyyanarraa fuudhuu deemanii jarri kun mootummaa xiyyaaf sodaachisaadha yoo jee hin bareedu afaanitti. Kanaaf maal jee Muusaa fi Haaruun kun warra sihrii godhuu ammallee biyya tanarraa isin baasuu deemanii karaa keessan bareedaa kana falaasama bareedaa kana yaada moohataa yaada tarkaanfataa yaada injifataa kana waltoo jirraami kanarraa isin meeysuu deemanii jaa. Siistama Fir'aawun agartee abbootiin irree hundi siistamni isaanii akkana jechuudha. Mootummaa isaatiif sodaata garuu hawaasa bal'aadhaan maal jaa namni kun biyya tana diiguu deemaa finxaaleessaa namni kun waltaanee xarafa tuqee jira waaltaa raggax minaaman si gale kanaaf abbootiin irree akkanuma jechuudha. Fir'aawun illee kanuma dalagee san boodallee wanni isaan dalagaa jiranii fi dalagaa turanis akkanuma jechuudha. Ammaas maal jaa Fir'aawuni Nabi Muusaadhaan alam nurabbika fiinaa waliidan yaa Muusaa nuti sin guddifne atii daa'imaa nu bira dhuftee nuti sin guddifne yeroo bahara keessatti garba keessatti darbamte san nuti sin guddifne walabista fiinaa min cumurika siniin cumrii teetirraa illee yeroo baay'ee takka nu biran turre ati yaa Muusaa je'een jechuudha. Alam nurabbika fiinaa waliidan nuti sin nyaachifne sin obaafne sin uffifne yeroo dheertuu ammallee nu biran jiraanne ati ammallee oofee maal ja'aan وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين دلقا تيسن هندليني جان دلقا فكتو تيسن هندليني وأنت من الكافرين أتي قنتولا نما قلتنا ما بيني قنتونا ما تيجي ينج والتاني سلا قنتون قدانين قنتون قدان بر سلا فرعون تري بر دربوا قنتوتا تي بر فرعون سلا أكسب وقف لكن موسى دان قنتو جانج والتاني وفعلت فعلتك التي فعلت هجيتي فكتو أتي خليسة دليدي بيجي مصر راباتي سنسيف الرانفنسي فكاتي جان مال دلقي نبي موسى نبي موسى لبو تكاتو هركسابتي سنودو غونغورا نينا جيسا جيتي متي بيخ أدام باسا إيران أورجا ما بوكسين ده نمتشدوي تناف لبو تكاتو هركسابي سنودو غونغوران أما اللي توبة الرادي بي ربي الراكي بلي جرى لبو سن أكيد توبة دي بوسا ربي الراكي بلي يروسن أما اللي نبي موسى إرجمان تر والتاني خناف نبي موسى مال جين قال فعلتها إذن وأنا من الضالين يروسن نما ولا لا أنتري لقوا دلقيت انتري فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين ربي بكم سناف خني إرجما قولينا فلتي بودر مال جين نبي موسى وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل أما لقان خنا قلتي تنرتها سويتا حواسخي بلا حواس بني إسرائيل خنا قبروم ستي عنوان منخن كيخيسة قد ديفتجا قلتي تنر لك وتاجين نبي موسى نج خناف وري ديكتاتوري أبوتين إري دلقان ساني أكنيج فرعوني نوجه لالا فرعوني لبو مليون ميقاتو هركساب أكن نبي موسى تي دوغونغوراني متي بيخ بيكاران غوريج إبسيج لبو تنون دائما والرافان بين دائما تتكا غوري دبرتوتا بني إسرائيل قبرو غولتي قبت سن الراهن لي توبة هنغوني هنغا أما وصو دوغونغورو غدا خنا قبوتي دوغونغورو توكيتش نبي موسى أكتا سادة لغي خنا خنان يرو هندا مكا إسا بليسو برباديج أما أبوتين إرتي وني إسان دلقان خانو ميجو دلقان إساني فرعوني موديل أبوتي إرتي وني جنيف خنا يجو كابتن سدفا في خدوما سينا نبي موسى ترى مال بران سينا نبي موسى را بكم سجود داجر تقف عرتي سينا موسى خنا خيستي وني أجرو أتوبة أبوتي إريج وني أبوتين إري إرتي إركتي حواسة بلا خنا ميتو مالي وانجو سينا خنا الرابرن فرعون الرأي قالي أبوتين الرئيس بودلو فنيلي وانتو تيسان الرتي إركتان وان بيلار سينون خنا يجو وان أتوبة جنون خناتو جريج أتوبة شمغر قد داجر أتوبة شنان خنا ولين هالان أتوبة اندرا موتي أبا إريتي بولشا موتي أميرة كينج بريزيدانتي برايم مينستر هندافو أبا في دجي يامي موتي أبا إري خا دتشين توني في وني دتشين تنرجل هندي خيا وان بربادي قولون دندها نمني تكون انقافة جي أمانو أبا إريتي يجو سينا نبي موسى تنخيست إنيوتو وان خنا بكبوها فرعوناتو بكبوها لما فا منستروتها في كادري يجو كادري تجاجلتوتا دبلوتا كادري هجتوتا أبوتي إري خنا يجو أبوتي إري خنا وان إسان دلقان هند بريدة تفكيسن هو قاعد وان تكتب بس هو أبو مالي كنا يادو مانديلا نو كنا يادين بيخو فاجأة عم برتاعي نسو بابر ونني عسو يكون برزين بلولا وان فايدة قبل ليه متسلا قالوا إني فارسو ما في إسا خنا عفوفو لو دلقان إسا ما الريخين نمني كخيتين ألا النبي تنا خيستي أتي جتشون نبيي لا أتي جتشون قوفتا لا أتي ربي نوف سفدي سيقلي دلقان إسا نما خنا عفوفو ليجو كادري في منسترا نما خنا عفوفو تيجو سينا موسى في فرعون خيستي Bakka kana namni waan kana dalagee character kana namni fudhatu eenyu? Haamaani jechuudha. Itti aanaa Fir'aawnaa Haamaantu qabxii kana fudhataa jechuudha. Kabiroo abbootii qabeenyaa warra abbaa irree kana gargaaru, warra qabeenya isaaniitiin abbaa irree kana bira dhaabbatu. Abbootiin qabeenyaa kun hoggaa garii saboota cunqurfamerraa illee ta'uu malaa beek. Garuu qabeenyi isaa kun akka isaa turuuf, akka qabeenyi isaa kun isaaf dachaa ta'uuf jecha abbootii irree kana gargaare jechuudha. Waltaanee seenaa kana keessatti namni bakka bu'u eenyu? Qaaruun. Qaaruun kun إن قارون كان من قوم موسى. Qaaruun kun uummatuma Nabi Muusaa irraa beeke, hawaasuma cunqurfamaa, hawaasa Bani Israa'el kanarraa. Garuu akka qabeenyi isaa kun isaa turuuf jecha qabeenya isaatiin Fir'aawna gargaaruu ture jechuudha. Kan afuraffaadhaa hayyoota yookaan abbootii amantii warra yeroo hunda waan gaarii inni dalagee afuufan, hamtuu inni dalagee ija irraa qabatan. Waltaane hoggaa hunda halkanii guyyaa isa faarsaa oolan, akka waan amantiin Rabbii isa faarsaa itti isa faarsaa oolan ummata kana jechuudha. Kan ammoo namni bakka bu'u seenaa tana keessatti warra sixrii dalagu kana. Warri sixrii dalagu kun Fir'aawna bareechuu, hayyoota sixrii, beekumsa sixriidhaa qabanii yeroo hunda Fir'aawna kana bareechanii hawaasni akka Fir'aawna fudhatu godhu, abbaa irree bareechuu irratti dalaguu turanii afraffaan isaanii jechuudha. Shanaffaan miidiyaadha jechuudha. Miidiyaa abbaa irree kana halkanii fi guyyaa isuma faarsu, hawaasni akka isa deeggaru, hawaasni dogongora isaa akkan agarree halkanii guyyaa isa gabbaraa oolu miidiyaa kana jechuudha. Seenaa Fir'aawnaa fi Muusaa kana keessatti eenyu bakka bu'a? Alhaashiruun. Uummata reefu isin hime san, warra sixrii godhu hunda biyyarra deemee wali qabuu ture san, لعلنا نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبين warra jeesan ummata santu bakka bu'a jechuudha. Kanaaf abbaan irree utubaa shan gurguddaa qabaan isiniin jee. Mee yoonii fi na wajjin jiraattan, yoo na hordofaa jiraattan, naa barreessaa utubaa shanan san. Abbaan irree utubaa shan qabaa jenna. Inshallah comment keessan nin dubbisaa. Utubaa shan qabaa jenne abbaan irree. Mee namni yaadatu, namni dhugaan na hordofaa ture. Tokkoffaan bulchaa sani jenne, nama bulchu san. Aha, harkattan. Lammaffaan hoo? Lammaffaan kaadiree yookaan ministeera halkanii fi guyyaa waan inni haasa'u isaaf bareechaa, soba dhugaa itti fakkeessaa, dhugaa soba itti fakkeessaa, hawaasa ajjeefamu kana lakkii hawaasni jaalalatee du'u jiran faa ja'anii bar, hawaasni hawaasa waraanatu ajjeesee bar. Maal ja'an? Kaadireen keenya kun lakkii jaalalateetiif wallaalanii du'u jiranii bar ja'an yoo fedhe. Wal taane kana jechuun lammaffaan. Sadaffaan hoo eenyu jenne? Sadaffaan abbaa qabeenyaa hawaasa cunqurfamaa irraa illee ta'uu mala, garuu abbaa qabeenyaa halkanii fi guyyaa nama kana fund godhu jechuudha. Dikteetara kana, mujrima kana fund godhu jechuudha. Afraffaan hoo? Hayyoota, nama waa beeku fakkaatee miidiyaarra taa'ee xiinxalee maal maal ja'a, laakiin soba akka haasa'u jiru if beeka, namni illeen hawaasni bal'aalleen isuma beeka, garuu beekumsa isaa kana maallaqaan gurguree abbaa irree kana gargaara jechuudha. Kanaaf hayyoota jechuudha yookaan abbootii amantii. Shanaffaan hoo? Miidiyaadha jechuudha. Miidiyaa halkanii fi guyyaa kabajamoo maarree maarree akkana tahan hin taane beeki inni. Laakiin inni akkanuma nu uume jechuudha, bakka ija cufannee akka nuti abbaa irree jala deemnu nu godhuu barbaada. Ija cufannee abbaa irreetiif harka harka nu godhuu barbaada. Fakkeenyaaf gaafa Mallas du'u, dhugaa Rabbi, an nama tokko bilbilee naa hime, hiriyaa kiyya tokko. Wallaahi oduu gammachiiftu takka naan jee. Maali oduun sun? Har'aan tana Mallasii du'e naan jee. Wallaahi Rabbiifin sujuude gammachuu, alhamdulillah. Maaliif beeytanii? Amantii teenya keessa seenee, jamaa'aa Ahbaash jedhamtu Lubnaan irraa nuuf fidee, imaamman keenya hidhee, ustaazan keenya hidhee, sheekotii teenya ajjeesee, waa meeqa nurra dalaguu ture. Kanaaf duutii isaa nu gammachiisuu turte jechuudha, alhamdulillah. Laakiin miidiyaan, miidiyummaan afaan Oromoo dubbatu, TV'n Oromiyaa jechuu, gaafa san OBN hin taane, TV'n Oromiyaa gaafa san "Nagayaan boqodhu Mallas" jechuu ture. Dhugaa Rabbi. Mallas uummata Oromoo akkasii cunqurse san "Nagayaan boqodhu Mallas" jechuu ture. Maal boqota kun? Nama gaarii dalagee boqotaa bar. "Nagayaan gubadhu Mallas" yoo jaan irra wayyo. Eessa boqota? Dhiini nama dila sanii boqochuu itti dhiisaa? Hedduu rakkisaa jechuudha. Miidiyuma kaleessa akkasii isa faarsuu ture santu har'aan tana nu deebi'ee akkana Mallas abbaa irree kan uummata keenya akkas godhaa ture, namuma kaleessa faarsuu ture beek, namuma kaleessa faarsuu ture. Maaliif? Kaleessa hoggaa faarsuu itti amaneetii miti, maallaqaaf faarsuu ture jechuudha. Arra hoggaa arrabsus itti amaneetii miti beek, waan itti amanu tokko illee hin qabu inni, akli isaa gurguree jira. Waltaanee arras maallaqaaf kan inni faarsuu jiru. Hoggaa nagayaan boqodhu Mallas jootiifiin san nuti fi hiriyoonni keenya nagayaan gubadhu Mallas jechuu turre. Si jaalannaa hoggaa inni si jibbinaa jechuu turre nuti. Taane kanaaf hawaasa bal'aa du'a isaatiif gammade kana hunda taaziyaa teessisuu turan. Ganda hundatti sharaa hidhanii kottaa Mallasiif booyaa jechuu turan. Dhugaa Rabbi abbaa irreessan jechuudha. Taane kanaaf miidiyaan dalagaan isaa hedduu hamaadha jechuudha. Arraan tan ammaan amma miidiyaa ammaa irra faarsu jiru kana Rabbiin inshaallah wanni hundinuu akka amma jiru kanatti ittiin fufuu Rabbii waa ni jijjiira. Rabbii waa jijjiiree amata hanga takka booda arguuf jiraatta. Miidiyuma kanaa garagalee hawaasa keenya kan miidhame akkanaa akkanaa nu jechuu ta'a. Afaan mi'eeffatee nu dhufee jechuudha. Taane siimee sun turee reefuun tan aqliin hin jiru. Aqlii isaanii gurguranii jiran. Maallaqa wanni isaan bira jiru aqliin hin jiru jechuudha. Kanaaf utubaalee shanan kana qabaan siin jee jechuudha. Seenaa tanarraa maal baranna? Na wajjin laalaa inshaallah isinillee boodarratti waan seenaa tanarraa barannu naaf barreessitan nin dubbisa inshaallah. Durarratti seenaa tanarraa wanni barannu wanni Rabbiin murteessee tokkolleen hafan qabu. Wanni Rabbiin murteessee cufti nuuni taatii tokkolleen hafan qabu. Fir'aawni ilmaan banii Israa'iil nama kuma meeqa ajjeesee beeka, kuma meeqa gate. Garuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aala Muusaan akka dhalatu waan barbaaduuf jecha Nabi Muusaan dhalate. Akka Muusaan tiifamee guddatu waan barbaadeef jecha mana isaa keessatti tiifamee guddate jechuudha. Kanaaf wanni Rabbiin murteesse tokkolleen hafiinsa akka hin qabne seenaa tanarraa barannaa jechuudha. Kabiroo seenaa tanarraa wanni barannu qalbiin harka Rabbii jirti. Nabi Muusaan haati isaa isa deessee kaatee osoo sirriitti hin dhungatin osoo sirriitti isan hammatin ilma isii kana saaxina yookaan sanduuqa wayii keessa keessee darbite jechuudha baharatti. Laakiin Rabbiin subhaanahu wa ta'aala jaalala haadha isaa ta'e inni dhabe tana haadha lammaffaa Aasiyaa jaartii Fir'aawnaa isaaf kenne jechuudha. Sila amma masaraa mootummaa san keessatti jaalala argatee akka bareeda inni guddata jaamee ni shakkama. Hin shakkamu. Garuu waan Rabbii wajji jiruuf qalbiin hundinuu waan harka Rabbii jirtuuf jecha qalbii Aasiyaa keessa jaalala Nabi Muusaa darbee Nabi Muusaa akka ilma isiitti jaalatte jechuudha. Kanaaf Fir'aawni haadha isaatirraa isa agabsee garuu haadha lammaffaa isaaf baase jechuudha Nabi Muusaa. Kanaaf qalbiin hundinuu akka harka Rabbii jirtu seenaa tanarraa barannaa jechuudha. Kabiroo wanni seenaa tanarraa barannu namni gaggaariin bakka hunda jira. Namni gaariin bakka hunda jira. Namni biyya tanaa gaarii, namni biyya tanaa hamaa jechuun ni ulfaata, hin danda'amu akkas jechuudha. Fakkeenyaaf masaraa mootummaa Fir'aawnaa san keessa namni gaariin ni jira jaamee ni shakkamaa sila. Laakiin masaruma san keessa Aasiyaan jirti ta Rabbi gabbartu. Fir'aawni masaraa mootummaa san keessa taa'ee ana rabbukumul a'laa Rabbiin keessan anaa ja'a. Aasiyaanis achuma keessa teessee subhaana rabbi al-a'laa jetti. Waltaanee namni gaariin bakka hunda jira jechuudha. Namni gaariin bakka silaa fokkoo hamtuu jaamtullee jiraachuu ni mala jechuudha. Sana seenaa tanarraa barannu. Kabiroo wanni seenaa tanarraa barannu Muusaan humna hin qabne daa'imni ganaa afaanillee hin beekne bishaan isa nyaachuu dhiiftee isa tiisitee bishaan nagayaan akka inni mana Fir'aawnaa gahu isa gootee Fir'aawna garuu bishaanummaan tun halaakte jechuudha. Kanaaf kanama tiisu Allah ta'uu asirraa baranne jechuudha. Nabi Muusaan silaa if eeguu hin danda'u beeki daa'ima turee bishaan tun isa liqimsuu malaa beeki. Laakiin Nabi Muusaa san bishaan tun isa tiisitee Rabbiin isa tiisee asirratti bishaanummaan kun garuu deebi'ee Fir'aawna halaakee as keessatti lubbuun isaa baddee jechuudha Fir'aawna. Kabiroo wanni seenaa tanarraa barannu waraanni barbaade humni barbaadde iimaana akka nama harkaa fuudhuu hin dandeenye. Warri sihrii godhu san Fir'aawni maal jeen akka reefu isin himetti harka keessan ka mirgaa mureeti miila keessan ka bitaa muree faallatti isin fannisaa jechuu tureen. Laakiin iimaana isaanii harkaa fuudhuu hin dandeenye. Waan barbaadde murteessi jedhanii iimaana isaanii qabatanii karaa Rabbii keessa shahiidanii wareegaman jechuudha. Kanaaf iimaana waraanni barbaade humniti barbaadde iimaana qalbii keessaa akka fuudhuu hin dandeenye asirraa baran. Kabiroo ammas maashitaan hojjettuu mana Fir'aawnaati Rabbitti amantee Nabi Muusatti amantee Fir'aawni afwan zayita danfisee ilmaan isii takka takkaan achi keessa darbee iimaana isii harkaa fuudhuu hin dandeenye. Waraanaa fi humna san hunda fayyadamee garuu harkaa fuudhuu hin dandeenye jechuudha. Kanaaf iimaana namni tokkollee akka nama harkaa fuudhuu hin dandeenye as keessaa barannaa jechuudha. Kabiroo wanni asirraa barannu dikteetara abbaa irree kana hawaasumaatutu akka inni irratti abbaa irree ta'u, akka inni irra baxraanu, akka inni irra quufu hawaasuma bal'aa kanaatu godha. Fir'aawni hoggaa arrabbi jiru san hawaasni silaa akkamiin rabbi ati nyaata nu wajji nyaachuutti hin jirtu, nu wajji dhuguutti hin jirtu, nu wajji shintibeetii seenuutti hin jirtu, rabbi shintibeetii seenuu jira. Silaa akkana jee hawaasni chaalenji godhee silaa namtichi kun akkanatti hin baxraanu ture beeka. Laakiin hawaasni gooftaa keenya, nugusa keenya, marii keenya, jinnii keenya jee hoggaa mataa qaqqabatuuf Fir'aawni uummata mataa isaaf qaqqabatu kana argee yaabbate jechuudha. Silaa hawaasni kun gajjachuu baatee akkamiin yaabbachuu danda'a Fir'aawni? Nama tokko nama dhaabbatu diriiree dhaabbatu yaabbachuu ni dandeessaa? Hin dandeessu. Hawaasaa gajja'eef jechuudha. Kanaaf abbaa irreetis hawaasaa tolfate jechuudha. Hawaasni yoo dura dhaabbatee chaalenji godhee abbaa irree ta'uu hin danda'u. Laakiin nugusa maarree ati bar haasawni kee maarree irra mi'aawa, jechi kan kee maarree irra tola, nama biitti tun akkana yoo hawaasa namticha kana baxraansan namni kun if wallaalee sakhraanee hawaasa kana ajjeesuu fi fixutti booda'aana jechuudha. Dhugaa itti himuun barbaachisaadha jechuudha abbaa irree. Kanaaf hawaasni silaa dhugaa itti hime Fir'aawni akkana baxraanee arrabbi hin jiru ture. Laakiin hawaasni waan gajja'eef jecha Fir'aawni isaa yaabbachuu danda'e jechuudha. Seenaa kanarraa wanni barannu kabiroo kan. Kabiroo wanni seenaa kanarraa barannu Rabbiin gabricha isaa yeroo nassaruu barbaade waan barbaadeen nassara. Hattaa waan aqliin teenyalleen silaa nama nassarti jennee hin eeyneen Rabbiin gabricha isaa nassara. Fakkeenyaaf Fir'aawni kun ni halaakamaa silaa namni akkamitti eega? Waraanni guddaan tokko Fir'aawna kana dhufee Fir'aawna kana balleessee akkastu eegamaame? Laakiin Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Fir'aawna kana kanaaf sababni nasriidhaa qabxii sanatti haa deebinu. Sababni nasriidhaa waan nuti silaa sababa nutti hin fakkaanneetu hoggaa garii sababa nasrii yookaan injifannoo ta'a. Fakkeenyaaf uleen Nabi Muusaan deemuun tun dalagaan isii maal? Itti dhadhaabbachuu, re'ee tiifachuu, waanuma akkana akkanaa ture dalagaan isii. Laakiin sababa nasriidhaa taate uleen tun. Ulee tanaan Nabi Muusaan bahara kana hoggaa dha'u baharri dachii isaaniif ta'e Nabi Muusaan faan keessa dabran jechuudha. Silaa ulee tanaan nasramna jee namni yaade ni jira. Laakiin Rabbiin waan silaa sababa hin taane waan ilma namaatti hin fakkaanne hunda sababa godhee nasrii namaa fiduu danda'a jechuudha. Kabiroo seenaa tanarraa wanni barannu wanni dachii tanarra jiru cuftinuu waraana Rabbiiti. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala abbaa irreetii yoo loluu barbaade waan barbaadeen lolaani waraana barbaadee isaatu filate jechuudha. Dachiin tun hundinuu wanni dachii tanarra jiru hundi waraana Rabbiiti, jundii Rabbiiti. Rabbii filate jechuudha jundii isaa. Fir'aawni kun silaa maaliin ajjeefama nuuf fakkaate? Maaliin halaakama nuuf fakkaate? Waraana guddaa malaayikaa tokko Rabbiitti fidee Jibriil achirraa dhufee isa kana halaake akkas nuuf fakkaataa tureemi? Laakiin Rabbiin subhaanahu wa ta'aala bishaanitti isa halaake jechuudha. Bishaan inni kaleessa itti dhaadachuu ture. Alaysa lii mulku Misra wa haadhihi al-anhaaru tajrii min tahti, mootummaan Misrii tiyyaa miti. Laggeen kunis kunoo na jala yaa'utti hin jiru fooqi tiyya jala je'ee bishaan kanaan dhaaddachaa ture. Bishaanuma inni kalee dhaaddachaa ture saniin Rabbiin isa halaake jechuudha. Kanaaf Rabbiin abbaa irree waan halaakuun isaaf filate jechuudha. Abbootii irree waan adda addaatiin halaaka. Waltaanee fakkeenyaaf Haayile Sillaaseen abbaan irree sun maaliin halaakame? Harka waraana isaatti halaakamee bar waraana Mangistuu fi waraana isaa warruma inni leenjise warruma inni barsiiseetu shintibeetii keessatti isa awwaale, mana fincaanii keessatti isa awwaale jechuudha. Waltaanee Mallas Zeenaawiin hoggaa inni quufee baxraanee daangaa dabree amantii Islaamaa እነኚህ አርሲ አካባቢ ያሉ ሙስሊም ወሃቢዮች ምና hoggaa inni akkana jechuu eegalee Baalee አካባቢ jechuu kiyya hoggaa inni akkana jechuu eegalee Rabbiin dhukkubumaan isa halaake jechuudha. Waltaanee dhukkubaan isa halaake. Waltaanee akkana jechuudha abbootii irree Rabbiin subhaanahu wa ta'aala waan barbaadeen isaan halaake. Kanaaf wanni nurra jiru inshaallah nuti deeggartoota abbootii irree ta'uu dhabuudha. Maaliif abbaan irree hamtuu dalagatuu fi dhiiga gannaquu fi waan sossoosu kana hunda nuun achitti haa dalagatu. Guyyaa qiyaamaatis nuun achitti itti haa gaafatamu. An maaliifin Suudii taa'ee, Ameerikaa taa'ee, Awustiraaliyaa, Kanadaa, Biriteen, Siwiidiin taa'ee maaliifin abbaa irree kanaa wajjin qooddadha dhiiga gannaqamu kana? Ani irraa fagoon jiramu akkam? Baga ajjeesee, baga qalee, baga hidhee, baga caccabsee hoggaa jettu kana silaa aangoo qabattee atilleen akkanuma hiita, akkanuma caccabsita, akkanuma goote jechuu bara. Rabbiin ni beekaa beeki qalbii tan teetan. Kanaaf namni sammuu qabu halaala taa'ee abbaa irree kanama ajjeesuu wajjin dhiiga kana hin qooddatu abadan. Akkanattu Rabbi nageenuu haa baasuu jiraami guyyaa akhiraa. Bara akkanattu diliin teenya nurra hedduu bara. Arraba keenyaan waa meeqa dalanii, ija teenyaan, gurra keenyaan waa meeqa, miila keenyaan haraam meeqa deemne akkasuma akka. Kanaaf maaliif dhiiga namaa ida'anna hoo as gubbaarratti? Abbaan irree numaan achitti waan barbaade haa dalagu, numaan achitti guyyaa qiyaamaa itti haa gaafatamu, duniyaa irratti illee numaan achitti itti haa saphlatu. Rabbi nu haa agarsiisu saphlina isaa. Akkasuma akka kanaaf nuti abbootii irree deeggaruu akka hin qabne asirraa baranne jechuudha. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa quraana keessa maal ja'a? Fir'aawnaa fi waraana isaa hundaa'u waliin halaaknee ja'a. Deeggartoota isaa hunda waliin halaakee jechuudha Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Kanaaf maaliif hin deeggaraa zaalimaa ta'a? Dhugaa nama kana jaalachuun ni mala. Qabxiin jaaladhu san fakkeenyaaf qabxii takka fooqii takka jaare haa jennu. Fooqii inni jaare tana niin deeggara jee. Laakiin lubbuu inni nama ajjeesuu fi nama hidhuu fi nama caccabsuu fi dubartii gudeedamtuu hunda niin deeggara hoggaa jettu. Aqliin eessa kutte obboleeyyan? Siyaasaan dilanuma aqliin nurraa fuutee namummaa teenya nurraa fuudhuu qabdi. Laa qiyaasuma ta'uu qaba wanni hundinuu. Abbaan barbaade hamtuu haa dalagu namni sammuu qabu namni sammuu qabu haadha fi abbaan isaatu yoo zulmii dalagan deeggaruu hin qabu. Zulmii keessatti haadha fi abbaa isaati hojii dhaabbachuu hin qabu namni sammuu qabu. Famaa baaluk nama alaa tokko ati hin beekne kas hin beekne. Ati amma Saawudii teessee Kuweet teessee Ameerikaa teessee maraatta abbaa irree kana deeggaruuf ajjeessi caccabsi. Ati ajjeessi jiru kana hin dhageenye beeka abbaan irree. Garuu ati dilii fudhachuu jirta ajjeessi jechuu kanaaf. Maaliif lubbuun namaa akka ganna qabtu barbaaddaa jechuudha. Irra xiqqoon dubbii lubbuun akka ganna qabtu barbaadda jechuudha. Lubbuun namaa akka dhiini ganna qabu lubbuun namaa akka ajjeefamtu akka namni du'uu barbaadda jechuudha. Waltaane kanaaf seenaa Fir'aawnaatirraa gabaabdutti wanni barannu kana fakkaata. Arraan tana hedduun isinirra ture. Oo subhaanallah. Daqiiqaa 46 isinirra ture. Wallaahi takkaa akkana tureen beeku live kiyya keessatti hedduu dhiifama naaf godha isinirra tureetiin jira. Rabbiin warra akka dhagee jala deemnu haa godhu. Inshaallah gama kiyyaan fixadheetiin jira dhiifama naa godha isinirra turuu kiyyaaf. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkuma Fir'aawna halaaketti abbootii irree hunda halaakuu jenna. Akkuma hawaasa banii Israa'eliif dirmatetti hawaasa miidhame hundaahu Rabbiin haa dirmatuu fi hawaasa keenyaaf Rabbiin haa tumsu, Rabbiin nu wajji haa jiraatu. Biyya teenya hawaasa keenya cufaafuu Rabbiin haa tumsu. Niyyaa teessan hundaahu Rabbiin isiniif haa guutu. Guyyaa har'aa kana guyyaa nasrii godhee Rabbiin nu haa gammachiisuun ja'a. Gama kiyyaan fixadheetiin jira. Subhaanaka Allahumma wa bihamdik. أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والحمد لله رب العالمين. أيه إن شاء الله ونجت يونجر عني بغوخية. ونها في نجرة ونجتن ونتن وجودتن وخاندو ونقول ريس الرئيستن. لا اتفقون انتو علي اتفقون انتو هنغناو دheeresse dhugaa rabbi hedduu dhiifama naa godha hedduu dhiifama naa godha isin irra turee jira. بس fixanne na fakkaata nagayaan jiraadha rabbi isin haa tiisu khayrii walitti isiniif haa qabu rabbi isin haa milkeessu. إن شاء الله ورا أسجل جرتان هندا وقتك دعاء سنيف قدها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد. اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا لك الحمد على كل حال. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل على محمد في الأولين والآخرين وصل على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل على محمد صلاة دائما سرمدا إلى يوم الدين. رب الدنيا في آخر النهام الكيس خيري هند ربي وللنفاق أبو hanga duniyaa irra jiru rabbiin fayyaan nu haa jiraachisu, nagayaan nu haa jiraachisu, rizqii bal'oo keessa nu haa jiraachisu, haalaa fi amala gaarii irra nu haa jiraachisu, hiriyoota gaggaarii wajjin nu haa jiraachisu, maatii keenyaa fi haadha fi abbaa keenyaa wajjin nu haa jiraachisu. Niyyaa teenya ta khayrii hunda rabbiin nuuf haa guutu. Rabbiin jireenya duniyaa, jireenya bareedaa, jireenya cibaadaa, jireenya gammachuu, jireenya nagayaa, jireenya fayyaa rabbiin nuuf haa godhu. ربين خيري دنيا تنقبض شوف وللنفاق خيري آخران قبض وللنفاق. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربين قاف دنياتنا الراقلس بود يجتخينا لا إله إلا الله. ربين نفاقدو ربين كبريتين نفا إبسو قافينا كيري في منكر ديبسو ربين نفا لافسو شفي جنة ربين نفاقدو وياك يا ماتس ربين قادس عرش جلتي وللنهاق أبو. Hunda keenyaa'u kitaaba hojii teenyaa Rabbi harka mirgaatiin nuuf haa kennu. Dalagaa teenyas Rabbiin miizaana keessatti akka madaallii kaaftu Rabbiin nuuf haa godhu. Rabbiin siraaxa irraa akka hangaasuun nu haa dabarsu. Rabbiin warra qixaaxamuu malitti jannata seenu Rabbiin nu haa godhu. Jannata keessatti illee Rabbiin ollaa ergamaa isaa nu haa qubsiisuun ja'a. Galatoomaa, jazaakumullahu khayran. Asalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Hedduu ulfaadhaa. Garuu dhiifama gurguddaa naaf godha. Dhiifama gurguddaa isinitti tureetiin jira. Dhugaa Rabbi, daqiiqaa 5 7 keessatti ergaa kiyya dabarfadhee deemuun barbaada. Garuu akka tasaa ta'ee daqiiqaa 40 wayii isinirra ture. Inshaallah akka dhiifama naa gootan abdiin qabaa. Galatoomaa, jazaakumullahu khayran. Asalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu.